Maaliif hin jedhin? Kabeettes ni jira kan beekne illee kamalaan du'uu fi du'en duule jettu ni jira jechuudha. Maaliif qaana'uun barbaaddu? Isni galee qaana'uun barbaaddu. Baddii hagammaa ga'e Iraanii maal hin jirtu? Waan agasii balleessinee kana daaraa goonechuu hin jirtu. Israa'el waan hedduu himattee jechuudha. Akkas goonee balleessinee barbadeessinee daaraa goonee ajjeefnee akkana goonee waan barbaanne goonee jirraa. Hinjifannee jirraa kaqara gooneef ofirraa agartee uummata keenya tiksuu biyya teenya tiksuudhaaf akkas goone hogganoota dhaabsiifnee jirraa nukileela dhoofnee jirraa misaayilota hedduu daaraa irraa goonee jirraa bakkoota buufata eerpoortii waan kanniin akkas goonee jirraa jedhanii jechuudha. Ammallee waan garaas nyaatu isin ajaa'ibu nuti mirga ilma namaatiif dhaabbannee lubbuun namaa akka hin banneef haga namni keenya eeggannoo godhu hin jiru jedhan. Yoo xiqqaate namni 100 gara 4,000 jala madaa'ee iraan irraa jechuudha. Addunyaan tunillee kijibduu ta'uu isii addunyaan baaxila kijiba qofarra ijaaramuu isii yeroo Israa'el jettu nuti nam tokkoon ajjeefnu lubbuun namaa akka hin banneef namni haga keenya ilmoo namaati yaadu hin jiru jette jechuudha. Dhiisaa keessa Filisteeni. Iraan meeshaa gasga'u darbachaa meeshaan tokkochi magaalaa takka barbadeessuu danda'u qabdi harkaadha. Uummataan bayaa jettee haga ammatti katasa dhabame yoo taate malee bakka uummanni jiru tokko illee hin dhoofne. Israa'el ka'ee galtee lola guyyaa jalqabaa buuldiingii namni kumni meeqa irratti argamu ka gamaa gamana fooqiin dhedheeraan dhaabbatu dhoofte jechuudha. Yoo xiqqaate gara nama 78 dhumate achirratti. Nama gama ajjeesu nama 2-3 ajjeesu yoo xiqqaate kan ajjeefame qofti nama 78 madoon gara nama 100 meeqaati. Kanaaf kana gubbaa wanni baruu barbaannu maali akka ilma namaatti namoonni addunyaan tun akkasitti waa kijibdu. Namni waa'ee kana gubbaa gabbahee lakki nama ganaa fixxanii akkamitti nuti nama ajjeefnu ammaa jaan nama 25 nurraa du'e jetti. Hamee sanumaa haa ta'u kaduu sanii wali sanumaa haa ta'u. Yeroo namni 600 Iraan irraa ajjeefame isii irra namni 25 ajjeefamu eenyu namni ilma namaa fixaa jiru. Ammoo meeshaan caalaa tan kaarfiin fudhatame ka hinjifate eenyu Iraan jechuudha. Magaalaan Iraan akka hin jirre taate. Israa'el dhiifama. Iraan nagaa qabdi jechuudha. Bakkoota murtaawee dhabame magaalaan isii nagaan jirti. Garuu namni du'e kamtu caalaa ka magaalaan nagaa qabdu jechuudha. Kanaaf addunyaan kijiba akkanaatiin dhaabbattee walumaa galatti wanni deemu kaa sooshaal miidiyaa kana gubbatti deemaa jiru wanni of eeggannoo waan hedduu yeroo waa dubbannu sirrii dubbannuu fi waan garii jarjaranii yoo dubbatan maa'ii qaanofta jechuudha. Amma namoonni hedduun namoota ajjeefaman kana ka gara Iraan jechuudha. Anaa jeneraalli hagan ajjeefame baluu warra kana maqaa isin hin dhoofne maaliif Iraan waan san koonfarmiin goone yookaan hin dubbanne jechuudha. Jeneraalota gaafa duraa irraa ajjeefaman yoo taate saayintistoota san malee jeneraalota maa'ii kanaa sooshaal miidiyaa kana gubbaan namoonni yeroo as dhufanii dubbatan sooshaal miidiyaa marraa waa fuudhanii tumaan wanni tokko miidiyaan kun jabaa beekaa waa dabarsanii fuudhanii dabarsan akkasii miidiyaaleen gugurdatu seenaa kana takka takkatti ajjeechaa jaraa akkatti ajjeefaman saatii itti ajjeefaman seenaa jaraa waan hunda maxxansaa ture jechuudha. Dubbiin akkasii gamanaa laalta. Warra lolee lamaan wal dhahe lamaan irraallee fudhattee laaltee miidiyaa addunyaa kanallee miidiyaa gamanaa irraa miidiyaan kun bakka lama jira. Amma miidiyaan warra Israa'el gargaaruu jira warra Iraan gargaaruu jira. Miidiyaan aktiivistoonni akkas hayyoonni addunyaa irraa ammoo warra bilisa irraa ta'anii waan dhugaa takka qofa dabarsantu jiran jechuudha. Kanneen irraa eega miidiyaalee irraa bakkoota gartee irraa odeessa argattu fudhattee miidiyaalee warroota siyaasaa irraa bilisa ka amantii nama gargaarree biyyaa nama gargaarree jiran jechuudha. Isa kana bira yeroo dhattee maal waan isaan waan san irraa of qusatan jedhame jedhanii kaan waan isaan jedhame jedhanii kaan hin dabarsin. Uumaa kee gubba jirtu sooshaal miidiyaa kana gubbaa namni jirtu biraallee. Kanaaf adda miidiyaaleen hedduu waan san gabbuusaa jira waan san ufumaa deebi'ee akkas jedhanii nu kijibsiisanii amma yeroo nu barbaadnee argannutti kijibaa jedhaa jiran jechuudha. Kanatti aansee oduu jajjabduun biraa jirtu ammoo maaliidhaa wanni addunyaa ammas miila takkaan dhaabdeef rifachiiste. Addunyaan miila takkaan dhaabdeef rifachiiste galgala kana ba'e paarlaamaan Iraanii wal gahuudhaan murtii takka dabarse. Murtiin tun akka malee addunyaa irratti sooshaal miidiyaa fi hayyoota biratti deemaa jirti. Maal isin? Duraan bara 1970
waliigalteen addunyaa tanarratti warroonni addunyaa kuni biyyoonni 191 akkas na fakkaate dhiifama isin ilaalaa eegame konfarmi godha bakka tana na uffolcha. Wanda irratti waliigalan maal maqaan isaa waa'ee nukileeraa kanarratti wajjin dalannaa seera gartee biyyoonni hin dalaynu nukileeraa gartee kan nagaaf ta'e malee kan gartee lolaatii fi hin dalannu kan jedhu gubbatti waliigalan. Warra san keessaa Iraan tokko jechuudha. Warra kana keessaa Iraan tokko. Iraan ka karaa nagaa dalagachaa jira jennaan lakka karaa nagaa dalagachuutti ittiin jirtu ka ilmoo namaa ittiin balleessituuf keessaayyuu Israa'el wanni siin lola kana ittiin eegalte ittiin na balleessuudhaaf waan kana dalagachaa jirtaa sirraan fudhannu nu sobaa jirtaa jedhanii mormaa turan jechuudha. Soo kanaaf adda Iraan paarlaamaa isii walitti qabdee waan kana keessaa bahuudhaan waliigaltee addunyaa wajjin keetti san keessaa baatee akka lammata waan kana keessatti hin hirmaanne ka jettu paarlaamaan isaanii murteesse jechuudha. Maaliif kas goote? Duraan kan nagaa ifaa fa'aaf teknoolojii fayyadamu dalagadha jettee amma guddicha dalaguu deemte jechuudha. Sababni hoo ka isiin kaleessite maali? Sababni Iraan kaleessite yeroo bakki misaa'ilan itti dalagadhu sun nukileerri ni jira jedhamee shakkamu kun itti tumamu addunyaa waan kana dura dhaabbattee hin balaaleffannee wanni kuni gar takkatti jallachotu garee wayii gargaarutu jira. Kanaaf dhiibbaa godhame kana gubbaa wanni kun biyya teenya dhufanii Israa'elis sababa kanaan dhuftee daangaa keenya cabsitee lola nurratti bante. Ameerikaalleen kanarraan duubaan dhufteetiin bakka nuti meeshaatti tolfan dhuftee tumte. Kanaaf nuti gartee bakka mirgi hin jirre bakka sirni hin jirre bakka gartee wanni nuti kabajaa ittiin arganne wanni kaawwa galleef sirna jira wanni tokko yeroo bade yoo daangaa namni cabse waa balleesse seeraan itti gaafannaa waliigallee bakka tana teenne sirni sun waan hin jirreef amma achi gartee waliin tankaarfannee gara duraa deemuu hin dandeenyu ka jedhuun waan san keessaa bahan jechuudha. Kun amma sodaa guddaa fi cinqii guddaa addunyaaf fidaa jira jechuudha. Maaliif akkuma beektanitti nukileera dalaguudhaaf Iraan harka 63 ol qophii irra waan jirtuuf yoo xiqqaate harka 60 markaa qabdu kanaan bineensa badaa nukileera jedhan kana ni dalagdi. Hagam 10 habbaa 10 dalaguu dandeettii jedhan jechuudha. 10 tokkochi yoo dalagame taphaan 10 wanni 500 akka Puutinii 5,000 wayi qabaachuu fi tokkocha qabaachuu illee tokko maali? Wanni yoo biyya darbuuf taate malee tokkochi yoo dhoohe waan inni balleessu seenaa addunyaa asiin dura dabre keessatti argitan jechuudha. Soo kanaaf amma kaa warra Ameerikaallee ta'ee warroota waan kan dura dhaabbataniif Israa'eel hattee tumteenillee garaan keessan qurxii abee kudhan sanii garaa keessanitti himaa ofitti himaa. Yoo keessaa baane namni kaadha cinqee dhufnee to'anna. Nu agarsiistu malee si shakkinee lakki mana keessa kattaana golatee keessa deemnee ilaallaa jedhanii achumaan dhufanii meeshaa keenya wanni ilaaleef amma achi hin jiru ka jedhu uffatte jechuudha. Maqaa kanaan maal akkasiin dalagaa jirtu meeshaa achi keessa jiruun teknooloojiin dhufanii ilaalan. Ijaanii wanni dhufanii ilaalan. Teknooloojiin dhufee mana kee keessa seenee waa ilaalu maal fudhatee ba'a? Waan ati qabdu guutuu. Maal dalagaa jirta? Misaa'ila gam dalagaa jiranii? Taankii gam dalagaa jira? Teknooloojii alamaa harkaa qabanii? Meeshaa gamtu achi keessa jira? Wanni waan iskaan godhee hojjechuu barate. Amma kaakana hiree argatte tanatti murtii san dabarsite jechuudha. Amma addunyaan maaliif jirti? Maal jetti addunyaan? Ameerikaan fa'aa Awurooppaan maal jetti? Warroonni biyyoonni kalee waan kana mallatteessan maal jechaa jiran? Waan kana ni fudhatanii cadhisan moo ni morman? Yoo kan morman illee ta'u taate maal jedhanii morman? Mirgasiiti ba'uun keessa. Namni an hin ba'u keessaa jedhee mallatteessan jiru kalee addunyaa irra jechuudha. Ani hin bahu jettee namni mallatteessan jiru. Akkuma isin jedhe bara 1970tti addunyaan biyyoonni 191 walii mallatteessanii jechuudha. Meeshaa kanaa warri dalagillee akka seeraan alan fayyadamne akka wal tiksan akka galgalaa ganama wal to'atan irra walii mallatteessan. To'achoo san keessaa wanni adda Iraan irra gale. Fakkeenyaaf Israa'el osoo warra waan kana mallatteessee dhattee waan kana jira kunooti seeraa ala dalagaa jirti yoo ragaa qabaatte ragaa kaleessitee akkana hin jedhin
ol kaatee ufii kiyyaaf sodaadhaa rakkoon narra gayaa namni isiin balleessuuf dalagaa jirtu ana balleessuu deemti kan jedhu ol kaatee dhattee lola rabbantee jechuudha. Tiraampiillee isii irratti dabalamee dhufeeti dhaqee bakka san dhoofne jedhe jechuudha. Iraan waan kana maraa jalaa baafattee beekachuu boolla qotachuu jedhan sani keettee jechuudha. Amma maal gootere nukileeliin kiyyallee dhaabamee hin jiru yuurineemii achi walitti qabame sun kuusaan sun kaasummiin kun agartee kuufame hin dhawamne nagahan bakka jijjiiradhee qabaa dalaggaatti yetti fufaa jettee jechuudha. Ammallee bakka jirtu san surphadhee bakkoota xiqqoo isin dhodhooftan san waan silaa qoshortan hojii kiyyatti fufaa burgana maxxee galaa jetteen jechuudha. Amma maal taatire Tiraamp kalees warroonni gartee adda addaa daaraa goone balleessina jedhan Iraan maal jettaadha hin tuqamne kun hojii illee itti fufaa inumaa sanii miti ammaachi namni safara ganda kiyyaa kanaan sababee balbalatti yaga'ullee hin jiru jette jechuudha. Eeka amma kaanii kabalee isin agarsiise yoo san bira dabartan amma kabalaasaa mitoonni booksiin funyaan sirraa cabsa dubbiin. Eeban namni bara addunyaa irratti nullee kaakaraba kanaan abbichuu kennaan akkuma ammaa isin hime tokko asiin dura gartee jaalfiniinsaa jennaanii Suudaaniin tuni warri gaafas Joon Giraangitu jira Albashir qawwee harkaa guureeti. Galgala ciifnee ji'a keessa ciifnee akkasitti biyyoonni acha qabna VOA'f jaarmaan kana. Yeroo VOA waan kana dubbate galatoom jaalgalaasaa jedhe. Maaliif yeroo maraa hin lolla'oo jenne looyinaan hin jedhani. Maaliif galatoom jedheen waan Joon Giraangin waraana warra Suudaanii riphee wal dalagan argee jennaan nullee silaa akka nu godhata kanaaf nu dhoorganiifi. Iraaniin ufumaa tuttuqanii si nagaan ta'e taa qabdi namni gartee namni tuttuqe gaafa ati bar nama garee jiraami ka tulluu bileetum sirra nama jalaa didu jira. Jalaa didee gaafa achiisi kabalee rabbi sitti hin fidin dildachi jala si dabarsa Iraan akkas goote gartee Israa'eliin. Tulluu jettee akkuma Filisxeemseetee keessa buuteeti tiisisaa buna danfaa yookaan shaayii danfaa keessa buute taate jechuudha. Keessa na baasaa wixxifte. So kanaafuu walumaa galatti isiin tun tara fakkaatti cittoo irraan shittoo jedhan san taate addunyaan jechuudha. Iraaniin balleessinee cabsineef jala gaddeebifna Iraan harkaa baate. Yeroo gadi bara siyaasaa tana yoo namni suuta deemee gola namaa osoo quba hin qabne utaalee waan namaa balleesse cinqii keessa seenan gartee. Addunyaan hadha bakka hambii kalee jiru hin jirtu. Hambii ammoo waan gadi bara harkuma ofiitti nufitti jabeessani. Biyyoota qoqqobbii irra kaayan tana addunyaan cabsu qoqqobbii irra keetti. Nama jabaa bakka abbaa fedhe haa ta'u yeroo dhiirti jedhan Oromoon mammaaktee dullaanati uleen dhoofte dhahaan dhiira dhayan keessaayyuu dayyuus ni dha'u ni jabeessiti jedhan yoo namni laafaan si dhaye ni jabaatta. Namni laafaan kun maana dhaye akkamiin na dhaye jedha gowwaan gariin as garagalee akkamiin na dhooftaa jedhee isa tumuddee zaqaata mana seenan jabaan akkasii miti maana dhaye eessa na hidhate dheeti wal garagalee of laalee waa sirreeffata jechuudha. Kanaaf qoqqobbii biyyitti godhan guutuun nukileellee waan hundaa waan addunyaa irraa dhoorgitu jabaattee gabbaate jechuudha. Akkasii addunyaan kana gubbaa sodaan gugurdaan dhufaa jiru hedduu karaa Puutiin kanaallee oduu badduutu deemaa jira. Puutiin waraana uummata isaa qopheessee jira lola sadaffaa addunyaa garasii eegalama waggaa 3 yaaga waggaa 5 keessatti Puutiin lola nurra bana jettee addunyaan jilbaan lafarra yaa'aa jirti. Awurooppaan keessaayyuu mariirra turtee mariirra jirsan keessatti Puutiin nu bira taree jira. Meeshaa qopheeffatee jira. Uummata guutuu qopheessee jira. Baddii teena jettee bu'aa jirti jechuudha. Puutiin garuu qoqqobbii addunyaan gubbaa keetti rabbi sitti hin fidin. Namtichatti kuruuruu Kooriyaa tanallee qoqqobbii gubbaa kaanii amma namni hundinuu lola addunyaa sadaffaa isa kaasaaf namni hirriba dhabaa jira jechuudha. Kanaaf akkasii gara oduu gammachiisu ta'an isin taate Iraan agarba biraa baana oduu namni hedduun keessan warri addunyaa kanarra jirtan warri deeggartoota Filisxeenii deeggartoota Hamaasii isin jechuutti hin jiru jechuudha. Deeggartoonni Hamaasii guutuun keessanuu oduu gammachiistuu galgala kana argadhe irraa baay'ee gammaddanii oduun sun maal jetti uummata Filisxeenii ka waan isarra gahe namni waan kana quba qabu walitti himu. Balaa uummata Filisxeenii irra gahe dhumaatii uummata Filisxeenii wanni hadhaa agartee Iraan daladde kun gumaa uummata Filisxeenii rabbi baase. Jabinnaa Iraanii qofaan. Namoonni hedduu wanni Iraan jedhuuf Iraan deeggaruuf miti. Gubata uummata Filisxeen kana namni hedduun iyyaa jechuudha. Kanaaf uummanni Filisxeenii gartee warroonni dhaabboleen
addunyaa waliigalaa kan akka human raayitiidhaa, amnistiidhaa, dhaabbilee gurguddoo kanneen beektanii bisin dhaabni 114 Awurooppaan walgahii waliigala waa'ee Israa'el wajjin asiin dura mallatteessan bara 2000 Awurooppaan gamtoomanii fi Israa'el waa'ee mirga ilma namaatii fi waa'ee ikonoomii, waa'ee polotikaa kana gubbatti waliigalan jechuudha. Walii mallatteessan. Kanaaf hadhaa Awurooppaan gamtooman biyyoonni gartee Awurooppaadhaa walgahii Israa'eliin waamanii waan isiin dalagaa jirtu kana gocha duguuggaa sanyii ilma namaa irratti dalagamaa jiru akka keessa Filisxeem raashinni hin seenne dubartiif ijoollee fixuu mana yaalaa dha'uu bakka gartee uummanni baqataa kaampii baqataadhaa sharaa namoota gartee walitti qabdee jilmaadhaan fixu kanneen irraa mari'achuudhaaf dhaqan jechuudha. Kanarratti dhaabbileen addunyaarra jiran gurguddoo warroonni dhiibbaa godhuu danda'an 114 Awurooppaadhaaf kan ergan Awurooppaan Israa'el irraa waliigaltee sandiiguun irraa kutattee murtii akka addunyaan dhugaa yoo jiraatteef fudhattuuf dhaamsa erganiif jechuudha. Kun oduu gammachiistuu akka malee uummata Filisxeeniifis akkasuma deeggartoota uummata Filisxeeniifis jechuudha. Maaliif? Yoo xiqqaate wanni adda addunyaa irratti uummanni madaa'ee fi kan ajjeefame 100,000 gartee himamaa jira jechuudha. Haga dhukkuba qabnu beennutti gara 50,000 ol dhumatee jirti uummanni Filisxeen. Kun Hamaasii miti. Hamaasii fi Israa'el waan fedhan wal godhuu danda'an. Warra qawwee hidhatee warra gartee wal fixaa jiru jechuudha. Garuu dubartiin, ijoolleen, daa'imman, maatiin guutuun Filisxeen ta'uu qofaaf yakki isaanii waan biraa osoo hin taane Filisxeen uummata Filisxeen ta'uu qofaaf yakki irratti dalagamaa ture jechuudha. Kanaaf dhaabbileen gamtooman kan gartee akka Amnesty, Human Rights warroonni jedhan kunniin gartanii Human Rights Watch akkasii beektan namni Human Rights Watch, Amnesty dhaabbileen gurguddoon kunniin keessa jiran warri kunniin gartee murtii san dabarsanii kanarratti addunyaa warroonni dandeettii qaban waa dalaguu danda'an guutuun isaaniitu irrattumsa dhufuu dhaaba xiqqii miti jechuudha. Dhaaba 114 jechuun dhaaba dhiibbaa godhuu danda'u. Ammas uummata Filisxeen furmaanii dhufuu danda'a jechuudha. Kun oduu akka malee waan gaariidha. Maaliif maal jedhan isaan argaa jirraa waan dalagamaa jiru addunyaa irratti kun dhiibbaa eenyu godheen dhiibbaa namoonni waa'ee Filisxeen irratti mirga ilma namaatii morman addunyaa guutuu keessa jirantu dhiibbaa kanaan wanni kun dhufee jechuudha. Yeroon itti dhufillee yeroo bareeddu. Yeroo Israa'el sadarkaa gartee dhabamuu keessa geette sadarkaa cabxee sadarkaa kana geette keessatti amma maal jette waan isin ajaa'ibu garaa isin nyaatu gara keessan dhufaa jirraa qophaa'uu eegattee ijoolleef dubartii uummata Filisxeeniitiif dhaamsa ergite. Akkasuma dhuftee illee amma odeessa jiruun namoonni waraana isaanii irraa jejoonni nam 3 ajjeefaman jedhan. Laafaarii jennaan jaartiin tiruu reebdee jedhan. Siyalee. Kanaaf gartee jabaa warra silaa ol dura dhaabbatanii waa godhuu dadhabanii hinjifatamnaan garri deebi'an karaa uummata Filisxeenii uummata qawwee harkaan qabne uummata waan nyaatee dhuguu hin qabne kabalbalachiifanii akkasii fixan san gara isaatiif deebi'anii jechuudha. Kanaaf nutu jarjara malee rabbiin jarjaru. Nuni jarjarraa kaaliqu samaawaat wal ardiin jarjaru jechuudha. Suuta deema rabbiin kenna subhaanallah. Kanaaf akkasii warroonni na uffolcha yeroo waa duruyyeen tunarra ergitu akkas godhe malee okay keessaa baya. Namoonni kaleessas dhiibbaa godhaa turtan waan kana gubbaa waan dandeettan godhaa turtan akka Filisxeenitti wanni isin godhuu qabdan akka Hamaas maal kana jinni warroota gartee amma teeristi gubbaa kan kanarraa fagaachuudhaan rabbi irraa nu gaafata guyyaa qiyaamaa eenyurra obboleewwan keenna ilma namaa jechuudha. Akka ilma namaatti adda fakkeenyaaf warri dhaabbileen 114 kun ta'ee amma fakkeenyaaf biyyaan keessa jiraadhu Ameerikaa keessatti musliima caala yeroo hedduu isin dubbadhe uummata kiristaanaa amantii biraatti uummata Filisxeenii bahee yeroo cufa hiriiraaf wanna adda addaa ijoolleen keessa yuunivarsiitiidhaa iskuulii bakka hunda jiran waa'ee kana gubbaa gartee yeroo cufa falmii guddaa godhanii wareegama guddaa kafalan jechuudha.
Maaliif ilma namoomaatiin osoo daangaan amantiin wanni tokko isaan walitti hin finne namoomaan rakkoo jiru waan gahaa jiru kana dalagamu kanaan dhiibbaa godhamuu wanni kun sadarkaa kana ga'e jechuudha. Kanaaf yeroo cufaa wanni ilmi namoomni kun ilma namaati. Siyaasaan gargar ba'uu mala amantiidhaan, naannoodhaan, biyyaan daangaa wayii qabaachuu malan. Garuu namoomaan daangaan takka hin jiru jechuudha. Kanaaf Rabbiin irraa nu gaafata. Waan dandeenyu godhu. Nama gartee badii lola irra gargaaruu osoo hin taane kan lolame, kan miidhame, kan zulloomame cinaa dhaabbachuun dirqama kennaa jechuudha. Kanaaf inshaallah Rabbi kheyrii haa godhu. Oduu tana oduu gammachiistuudhaaf tan gartee guutuun keenya itti gammannu Rabbiin gartee nu haa godhu. Kana qofaa miti addunyaa keessatti biyya hedduu keessatti namoonni ilmi namaa zulloomamaa jira, ajjeefamaa jira, buqqa'aa jira. Kan quba hin qabne hedduu jira. Ijoollee daa'imman akka malee taphatanii wanni hin dalagamne hin jiru jechuudha. Hundayyuu Rabbi akka furmaata godhu isiniin jira inshaallah. Taaqabxii gara keenyatti deebinaa. Nutis teennallee kaanu quqquuxxee akkatti keessaa baanu hin qabnu. Abbichuun injifannoo irraan injifannoo isiniin jedhe. Isin tun hadhaa reef osoo yeroo seeru jawween intarvii tokko kuush miidiyaa wajjin ture ilaallellee inshaallah boruu laalee qopheessee gingilchee waan silaa qabdu kee jiru isinii kaleessa jechuudha. Wanni karaa kana isinii barbaadu maalinu akka ilmaan namatti waan hadha addunyaa keessatti ta'u kanarra waa hedduu baranna dheefuudhaan. Waan deemu waan Iraanii fi Israa'el jidduu ta'e, waan Ameerikaa fi Iraan jidduu ta'e, waan Filisxeemii fi Israa'el jidduu ta'e, waan Raashaa fi yookaan Puutinii fi Yukireen jidduu ta'e gabaabdumatti waan yeroo ammaa kana keessa jirru argaa jirru kana argaa jirra jechuudha. Eenyutu jaba eenyutu uummata ofiillee kabachiisee biyya ofiillee kabachiisee mirga ofiillee kabachiisaa agarre jechuudha. Mootummaa akkamii yoo biyya takka bulche namni akkamii yoo biyya takka duratiin biyya saniif gartee hoggana ta'e biyya takka jabaattu argaa jirra jechuudha. Biyya akkam biyya hoggana jabaa qabdu. Puutiin biyyoota gartee 40 oltu lolaa jira. Daarektii illee ta'uu indaarektii illee indaarektii jechuun qajeelumatti maaliin meeshaan Yukireenii kennamu sun akka inni waan takka dambalii kana irraa cabee keessaan baaneef biyyoonni guutuu meeshaa qabdu guutuu itti guuranii malaan akkasitti saatalaayitii waan hundaan irratti tumsaa turan jechuudha. Ni dadhaban maaliif mootummaa jabaa nama yaaduu danda'u uummataaf dandeettii qabu nama waraanaa nama beekumsa qabu nama qaamaanillee jajjabaa nama sammuunillee beekaa nama waan hundaa godhuu danda'u tokko jechuudha. Kanaaf lola hagas ga'u biyyoota agarsiisanii irra aanee duruma deemaa jira jechuudha. Iraanii as deebi. Iraanillee onnee sadarkaa kana geetteen fakkeenyaaf duratti onnee isiniin tuqin namoota warra isaan basaasee meeshaalee adda addaa galchee achi keessa hogganoota isaanii saayintistootaaf rakkoo agas irraan geesse hadha fanniste. Kaawwan guuraa jirti amma. Akka lola irraa baateen namoota biyya kee jiru guuraa jirti. Maaliin dandamattee sadarkaa kana geette? Namni irra guddaan argaa jirtan Israa'eliin gargaaran jechuudha. Biyyoota Arabaa, Awurooppaa, Ameerikaan baasutti akka mootummaatii uummanni illee gargaaruu dhabe. Maaliin irraan mootummaa jabaa qabdi. Nama sirnaa ta'uu mala ta'uu dhabuu mala sunnuuf. Ka namni gartee akka amantii maal kaatti laayinaa. Akka biyya isaatti mootummaan sun maal godhe maali jabinnaan. Muuxannoo qabuun ayatolaan namoonni hin beekne jiraachuun malaan diqqeen irraa namni kun nama waraana as dhufee waan gaarii waan guddoo dalagee muuxannoo guddoo qabu jechuudha. Adda nama guddaa ganna 70-80 ta'e illee hojii dalagaa jira. Dandeettii qaba muuxannoo qaba. Even ka Israa'el nama akkas garuu nama emotion waan tokko balleessu. Netaaleen bar nama xiqqeenya isaa keessatti waraana keessa guddatee ol dhufe. Namoota seenaalee gurguddoo Israa'eliif dalage. Garuu nama emotion tahee ta'uufii malee tanamaan agarree badiilee hedduu dalage dhuffachuudhaaf ummata isaanii ummanni baramu ummanni nama Israa'eliin isa jala fiigu kuni isa qabee mana murtiitti kaleessuu fi dhufuudhaaf jala fiiga ummanni. Inni ammoo waa dalagee ummata Israa'elii gammachiisee addunyaa irratti beeksisee badii san ofirraa haquuf fiiga jechuudha. Muuxannoo haqni inni qabu sun hin fayyadneef innis emotion ta'e jechuun dandeettii kalee qabu manguddoo ta'ee buusaa dhufe. Badii balleessee waan jedheef gartee hadha harkaa buute. Kanarraa maal barra wanni kan isin tuqeef.
mootummaan jabaan namni dandeettii muuxannoo qabu goraa morkallee si baasaa alaallee si galchaa sillee fayyadaa sillee kabachiisa. Adda uummanni Israa'eliitii fi uummanni Iraanii yoo wal bira ilaalte uummanni Yuukireenii fi uummanni Raashaadhaa wal bira yoo ati ilaalte dachiifsan. Adda uummanni Israa'elii qaanii kee jira. Israa'el akkasii ol fudhamtee namni sodaatu waa hunda inni godhu kuni rifate uummanni isaanii ni saalfate. Isaanii cabuufuu hinjifatamuufuu namnii fi magaalaan bareedduun sun wanna hedduu dhabansanii rifatan adda jeneraalota agarsiisanii ajjeefne jedhan san jeneraalonni ufumaa gabbaatee itti gayyaatee lafa seenan jechuudha. Rabbi sin haa salphisu uummanni adda mataa qaqqabatee akkasii yaadu. Maaliif si naqe? Abbichu duulaanu dhagaa walitti darbannaa mooraa lama baanii wal fixaa baanii waan ilmoon namaa waliin goone wal godhaa baanii. Barnuu namoota itti duullu kana Shanee fi Jawaarfaa fi Baqqalaa fi Lammaaf Jinnii kana bar paarsanaalii jibbaa dhuunfaa Jawaar ta'uuf Baqqalaa ta'uuf Lammaa ta'uuf Shanee ta'uuf Faannoo ta'uudhaaf Shaabiyaa ta'uudhaaf himoonni itti duulluuf. Isaan uummata Itoophiyaatiif uummata Oromootiif paartii dhaabbatanii falmuun mormuun dorgomuun mirga isaaniiti. Akkaataa biyya tanaan miinetti hin tumdhetti hin cabsinetti ijaaramaa caasaa karaa bareedaan kaayoo bareedduudhaan koottaa mormaatii waa godhaa jenneeni malee badaa lakkisiin Itoophiyaa irraa homaan qabdanii dubbachuun dandeettanii akkamitti badhaadhina dura dhaabbattan akkamitti muummicha ministeeraa dura dhaabbattanii duuba muummichi ministeeraa wanni anadhaa injifannoo irraa injifannoo isiniin jedheef sadarkaa mootummaan Ameerikaadhaa quundhuu fi dadhabee Tiraamp deeggarsa isinii tuqee jira. Bishaan Abbaayaadhaa gargaarsa kennaan hidhamee as gahee jedhe jechuudha. Maaliif akkas jedhe? Bishaan kana mallaqa baasteeti Ameerikaan noo. Nama kanaa dandeettii muummichi ministeeraa qaban waan Mallas Zeenaawiidhaa lafa nagaa san keessa kan namni isa mormu waa godhu isa hin jirre godhuu dadhabe. Sodaate lafarra harkisu. Bishaan Abbaayaadhaa osoo Ijipti gola hunda dhadhooftee waan hunda addunyaa kaleessite biyyi tun isin harkaa bahaa jirti. Namni adda biyya bulchaa jiru gartee Oromoodha. Uummanni Oromoodhaa lakkoofsaan hagana Afrikaa keessatti tokkoffa. Uummanni waan hunda xaxaa takka keettee addunyaa afoonattee Arabootaan nuti Arabaa Itoophiyaan dachii kiristaanaati. Nuufuufafa uummata musliimaa yoo uummanni kiristaanaa akkas wanni godhamii wanni dalagamin hin jiru. Muummichi ministeeraa jedhisee dalage. Tiraamp gaafa aangoo asiin dura mootummaa filamee dhufe eega Joo Baayidan irraa fuudhin dura jechuudha. Gibsi maal jedheen? Abdul Fattah Siisiidhaan dhaqii dhukkee irraa kaasnasi duuba jiraa jedheen. Maal irratti Nobel Peace Prize namni badhaafamuu qabu ana malee Dr. Abiy Ahmad Aliitii miti jedhan jechuudha. Har'a yeroo inni deebi'ee dhufu Itoophiyaan bakka jirtu arge. Adaanu sobee Dr. Abiy Ahmad Aliidhaa abbichuun Ameerika gargaaree asiin bahe siyaasa hedduu qabannuuf keessa. Abbichuun jarjaree kijibduun akkas ennaa olatti. Nuti namni tokkollee bishaan Abbayaa irratti ka ijaarameen kun hunda asiin bahe mootummaa Itoophiyaatiif uummata Itoophiyaa wal gargaaree asiin geenne shorti gate. Joo Baayidaniin kijibdee akkasii lakkii akkana Ameerikaan uumaa keessaan qabdu mee yoomi jiraattu gaduu baatii duutu gadiinuu baanii mire Joo Baayidan Tiraamp yoo gartee waa jiraate fuudheetum silaa harka irraas kaa takka maaliif kun jedhame gaazni kunoo alhamdulillahi rabbil aalamiin ji'a lamaan duuba Itoophiyaan addunyaadhaaf gabaa addunyaa irra gadhiisu deemti gaaza Itoophiyaadhaa. Duuba gaazni adda argame baay'ee kun dalagamee amma nu gadhuuf anaati illee numarti kennaa baay'ee yaa akkamitti addunyaallee akkas jedhaarti. Hai indeetaa dirgoo haawu namni hundumaa kala jire gurgurumoo eessaa fuutee yoom daladdee akkamitti daladdee
tamaddaati ajaa'ibettani kaanuu amma silaa uummanni Itoophiyaa baradha silaa bahee u'uu jedhee iyyee bar dachiin buqqaatee gammachuu mislaa waan biraa goonaa micimi. Maaliif namni waan kana dalagee tokko ilma Oromooti. Kaanuu akka itti nu beekaniifi nullee jirru akkuma agartan kana. Fumbar sila gaafa saatalaayitii illee ka'uu jedhee uummanni Itoophiyaa gabbayee buqqee bar gaafa saatalaayitii muummicha ministeeraa furguuggatan tokkoo miilamu. Wannoota 100 dalagame gaafa diroonii gurguree gabaa adda Afrikaa dheebaluufaa biyya akkasii bitachaa jirtedhaan san meeshaa lolaa ofii oomi silaa gabbayee uummanni kun zarraa fidhee lafa dhiitaa jechuudha. Mee uummata Iraan ilaali. Bar lolli nageenyi hin buune injifanne jedhanii hadha gabbanii guutuun Iraanis dhiichisu jira uummanni. That is the moral gartee biyya tokko hamilee uummanni sun qabuu fi jagnoota ofiitii fi hayyoota ofii jajjabeessuudhaa fi duuba jirra jedhanii agarsiisuudha jechuudha. Nuti akka Oromootitti nuka sabni kun sabaa sablammoonni nu jala deeman waan nu goone maaliif guyyaalleen keenna ka dalagellee nutu akka nama cidha gartee intala fuudhee heerumsiisuutitti qopheeffatee namatti waama jechuudha. Wanni dhibbata akka dabre wanni gartee silaa dhaabaneetti addunyaatti goonu akkana goone laal Itoophiyaa kalee akkasii akkana goone jijjiirre asiin geenne. Kana caalaa dalana namni jedhee adda gabbayee dhiichisunu yallam. Okay kana mara dhiichi gaazni adda baye kuni jaalamachuun buruuftaan addunyaan adda gaaza ka Itoophiyaan baastee gaazni addunyaa gatti bu'aa Itoophiyaan ubbira dabartee nuungeetti waan ajaa'ibaati ammoo akkamitti baafte eessatti yoom haw osoo addunyaan kana jirtu wanni birii gadhuuf gaaza bakka jahaa biraattu Itoophiyaan gaaza baafachuu deemaa jirti. Bakka gam jaha. Duraan adduu Itoophiyaa keessa jiru hin beekan hin beekan. Maa baasuu dabarree? Gaaza jaajiru kana albuuda bakka adda addaa waan dalagame kana. Waan hadhaa namni ajaa'ibaa jiru kun hin jiru hin jira. Hin beekanii ni beekan. Mootummoonni dabre hin beekanii ni beekan. Maa godhuu dhaban? Eenyutu fi eenyu waa tolchan? Nu diigan malee nu cabsan malee nuuf hin dalagan maaliif heddumina keenya beekan? Jabina keenya beekan? Hayyummaa keenya. Akkam nu godharree? Abbaa garaa, hinaaftuu, wallaalaa kanneen nurra ijaaranii jabaa keenya, hayyuu keenya, jagna keenya mataa keessa madooshaan dhayaa turan jechuudha. Jagni rabbi nuu kenne, leenci rabbi nuu kenne, alhamdulillahi rabbil aalamiin cabsee keessaa bahe. Akkamiin? Abbaa malaa. Malaan. Mala kamiin? Diinni waan an dubbadhu kana keessaaf ala jira. Itoophiyaa keessa illee jira. Afrikaa illee jira. Awurooppaa, Ameerikaa, addunyaa guutuu keessa jira diinni biyya kanaa nuu kenne kun. Qabeenyi kan kee diina sitti ta'a. Beekumsi kee diina sitti ta'a. Jagnummaan kan kee akka diina sitti ta'u beektaati. Jagna yoo ati taate namuu si dhabamsiisuudhaaf yeroo fi bakka sitti eeggata jechuudha. Yoo ati jagna taate, yoo ati hayyuu taate, yoo ati qabeenya qabaatte, jabina keetiif, qabeenya keetiif, beekumsa keetiif, gootummaa keetiif ajjeefamta. Qeerransi gogaaf ajjeefamaa jedhaniin gogaan isaa barruu waan ta'eef ajjeefama. Foon isaan nyaatanii bara gogaaf. Qabeenya isaa jechuun uuma rabbiin uumse barruu godhee bareechisee akkasitti. Kanaaf biyyi tun waggaa meeqa guutuu madooshaan mataa keessa biyyallee gadhaanii nama biyya keessa jirullee kan jira jedhan madooshaan mataa dhaaman jechuudha. Kana dhaabbichuun mataa ol nu qabachiise. Rabbi umrii isaa dheeressu. Bakka gabbaa'ee ni dalagan gabbaanii dalaguudhaan. Bakka itti gabbaanii dubbatanii gabbaa dubbachuudhaan. Wanni gaazni kun itti dalagame ilaala. Namni tokko osoo quba hin qabne gaaza eenyu bitataaf gabbaafte Itoophiyaan. Doolara biiliyoona 8 waggaatti irraa galu deema jedhamu warri waan kanarraa dubbachaa jiran. Liqii nuu qara biyya addunyaa irraa gartee waggaa 2-3 liqeeffannoo jechuudha.
albuunni bakka meeqa akka biiliyoona 7 biiliyoona 5 biiliyoona 5 gujii keessaa isin dura isin biiliyoona 6 waggaa 5tti. Itoophiyaan liqii irraa ummanni isii gadadoo irraa ba'uu deema. Osoo kana jiru ammallee xaa'oon madaabaraan duubaa gannuu dhufuu deema. Maal ka ta'e lafee duddaa biyyattii ka ta'e qonna jechuun lafeen duddaa biyyattiidha. Nu'uumi addunyaadhaaf abdii ka ta'e oppii. Xaa'oon hadha kuma gasii galee namni kenna qotee bulaan kenna agartee maaliin facaafna jedhe kuni Itoophiyaan ufii miti addunyaa raabsuu deemti. Gaaza dhoqqee isaatiif kan cuunfamaniif kaanillee Itoophiyaan ufii kaadha ufii baastii maal ta'uu deema? Alhamdulillaahi kaadha gaazni baarmila ganagalee liitirii ganagalee basennee boonnu kuni inshaallah yoo bakka jahan kana baafanne ummanni Itoophiyaa akkasiin irraa fayyadamuu deema jechuudha. Bakka tana waa lama jira wanni isin tuquu barbaade injifannoo irraa injifannoo isin jedheef. Asiin dura Chaayinaan mootummaan asiin dura dabre Chaayinaa kennanii nama 19 akkas ka Ogaadensan Chaayinaa 19 na ufulchaa irratti dhumatte. Kaampaanii waan san fidu cufee biraa deeme. Haadha tokko muummichi ministeeraa wanni waan kana sakireetiin dhossaan dalaganiif kanaaf. Eenyu dhaya akkamit dhayeen beektu. Keessaayyuu nu ka Oromoo dhaya Oromoo waan san godhe jedhan ganduma kennaa gayyaa agarte. Ka doolara xiqqoo takkaan bitamuu fi hinaaftuun abbaan garaa hattuun warri saba kana keessatti rakkoo uuman asii baan jechuudha. Kanaaf muummichi ministeeraa waan san osoo keessaaf alaallee quban qabne dalaganii injifannoo irraan milkii irraan gammachuu irraan nu gonfachiisanii jechuudha. Kanaaf akka Oromootti uummanni Oromoonni sinimu maali? Marshi qayyaar yookaan warra seenaa jijjiiruun taanii argamne jechuudha. Maqaan namoota murtaayan jagnoota murtaaniitiin jagnaa isaan liid godhu dura deemutti akeeku. Nama qofaan bineensa keessa laabareef jajjabdu. Amma dur gaafa nu beenu faradoo yoo fardi tokko faradoo keessa raate yoo faradoon ala bultee farda ibaluutti keessa raabu maan ta'uu jedha. Bineensa fedhe irraa dhoorgee bulcha jechuudha. Namallee akkas ijoollee yoo si ala baatee taphattu eenyu waliin baate ijoollee eessa dhattee jedhanii gaafatan. Ibaluu waliin yoo jedhan ibaluu bakkamtuun geessu jedhan. Yeroo ammoo gurbaa daafee ganda keessaa beekan ibaluu abbaa dafa fiigaatii waamaa jiran jechuudha. Ilma daafee sun bakki inni geessu bakka farshootiif zinaatiif bakka hannaatii fi qumaariiti jechuudha. Kunoo masgiida geessa yoo guddatte deemee qilleensa osoo takka hin goone deemee galaan lakkaadhaan yoo sii waa daladde jechuudha. Loon mataa qaba jedhan loon. Loon yoo loon mataa sun akka midhaan hin nyaanne loon dhoorku jira. Kas barate ka waa hunda sirna qabu. Loon sun mataa loonii san jala deeme yoo sun balleessa yoo sun midhaan namaatiif bakka hin taane goree onnan jedhu jechuudha. Midhaan jidduu yaa'ee loon ani ilma gaxariiti ilma baadiyyaati. Loon osoo midhaan gamaa gamana jiru kanan tunne keessa deemee bakka margaa dhaqee dheedee galuuntu jira. Ka tikseen duubuma deemtu afuu deeman loon bara. Loon atammoo jidduu san dabarsuun midhaan lamaan jidduu dabarsuudhaaf uleedhaan ariitee gussitee dabarsta jechuudha. Akkasuma butee taraan loon akkama Oromoon nu gootu kana. Akkama yeroo abbichuun dhufu kana hattuu warri hattuu barate kuni hatu malee jedha laal waa buqqisu malee asiillee gartee asiillee baankii illee waa fuudhu malee miskiina illee asii buqqisu malee lafoo illee kaariyoo jechii butu malee kaan illee asii godhu malee kun hin hatuun achisiisu rabbi isa haballeessu jedhanii abbichuudhaan. Wayaasarraam ጊዜ wayaasarruum ጊዜ ያለፈባቸው ሲቀበጣጠሩ jedhe yuuni balaa. Yookaan dalaganii yookaan nama dalagsiisanii osoo asii kijiba lafa dhiitan biyyi yoomattee cabte jechuudha. Warri asiin dura dabre akkas. Osoo isaan waraana hiriira galchanii ojjo zarraaf jedhanii dhaadannoo kun gartee qay shibbirii Itoophiyaa tiqdame wanni isaan ittiin deeman Itoophiyaa tiqdam andit Itoophiyaa waniin moot osoo jedhan akkasumatti Itoophiyaa illee takkatti hin goone duutii guurtee lixteen. Hadha ka Itoophiyaa yookaan mootii dhuumti gadhuufi. Nagahaaf badhaadhinnaaf taadhummaa. Isin kana dhufe kun yerooma dhufe maal jedheen badhaadhinnaa jedhe maqabalaan. Warri waan kana dura dhaabbate yerooma badhaadhinna jedhan summiin isaan tutte. Hiikka badhaadhinnaa beekansi caalaa ana caalaa. Jagni kun akkasitti hattuu Oromiyaallee
hattuu naannoo Amaaraa illee Tigree illee bakkee dadhabsa arfasadium tana bara arfafaan Somaalee illee nu jalaan dhufaa jirti warri Ogaadeeni. Ammoo qandanyaa leebaa hattuun jajjabduun bakkee irraa dhufte ganda kana sadii. Wanni qaqqabnee kan irraa dubbannuun maali? Hegereen biyyattii tanaa ilmaan kennaa kiliir qulqulluu. Isaan barsiisaa irraa bara ijoolleen isaanii akka abbaan kiyyaa hattuudha jedhanii nan. Wanni Itoophiyaan gaafa miliinikii biyya bulchu warri sirna miliinikii jala guddate Itoophiyaa keessa maal jedhan si shoomuuti yaalballaa si shaaruuti qoccaal jedhan. Dhaadannoo Itoophiyaa akkas ture. Haayila Sillaaseen dhufne ree? Warri bara Haayila Sillaasee illee nuun ga'e naannoo Oromiyaa Haayila Sillaaseen kaacabsee bakka gabrummaa hin dhaqqabeen dhaqqabsee mire. Baarambaraas ciqaashuun maali jedheetumaa wal shuumee ciqaa fi dhoqqee kanan wallaaqee qotee bulaa keenya daaksisee qochisiisee gabbarsiisee lafa miskiina irraa fudhatanii daaraa nama godhanii gosa akkasitti deeman Mangistuu Hayilemaariyaam dhufe jechuudha. Mangistuu Hayilemaariyaam illee dhufnaan ta'isaa irraa afaan jijjiiree nama jajjabaa dura dhaabbatu qayyi shibbir jedheetiin qayyiidhaan mataa namarraa guudhaa rasaas nama ajjeesee illee kafal jedhee akkasitti cabsee of jalatti galchee jechuudha. Osoo inni tanaan dhiitee Itoophiyaatti qidam hullum nagaruu da xoor gimbaar osoo inni jedhu Zimbabwee bararee bilaate sunillee Mallas Zeenaawiitu gad dhufe. Mallas Zeenaawii illee yeroo dhufe maaliin dhaadannoo nuuf fidere? Namuu waa gartee warra bututtuutanii naannoodhaan ramadee irraa bahee maal godhe sunillee yeroo ati gaafii gaafatte gaafii kana gaafachuuf dura akka kiyya gammoojjii ani waggaa 17 keessa ture san dhattee dhufuu qabdaa jedhe laal galtee jazbaa donqooro ushaa bakti asteettena wajjin dubbachuu mirga hin qabdu jechuu eegalee jechuunillee. Warra kaaniin ammoo maal jedhe Mallas Zeenaawii maal jedhe hatuun badii miti jedhe qabamuu yakkaa. Hatuun yakkaa miti jedhe yakki qabamuudha jedhe. Kana jechuun maali hattuu dambanyaa ta'e jechuudha laal galtee maaliif eekaa yoo hanna kana seera godhee hatuu yakka jedhe kaadireen isaa akkamii itti ta'oliin isa bira dhuftuuf dhaqqabdu itti himee hataa jechuun ni danda'a ministeerota isaatiin maal kanneen warra Tigraay waliin dhufe. Warra gadaanoo ummata isaa shaabii isaa maal jedhe dubbii dachaatiin himeef hatuu yakkaa miti jedhe qabamuu yakka. Qabamnaan dhukkee sirraa kaasan maaliif akka gaariin maanatiin. Aan Finfinnee kana keessa yoo dhufte fooqilee hedduu dhaabbatuuf lafarraa cabe ka bakka isiin gartee feerroo irra dhaabdee akkasii chaayinaa irraa meeshaa hundaa ittiin galfattuu fi eenyu kana godhatanii gaarrees markaatoo isin dhaqxan amma xiqqoo irraa yayyaasan malee irra guddoon ni saamsame yookaan ni ashagame jechuudha. Wanni hundi bakki itti bu'u markaatoo jechuudha chaayinaa fi biyya addunyaa guutuu irraa kontiraatti dalagamu. Kana muummichi ministeeraa dhufee jennaa seera mootummoonni jahan abbichuu duraatti fayyadaman kana takkatti maan dhufee maal jedhe si shoomuuti yaalballaa si shaaruuti qoccaalii maal jedhenni si shoomuuti yaalsarraa ka yeroo shuumani filame hin dalagin gaafa aangoo irraa bu'e salphataa jedhe abbichuun faallaa taate dubbiin inuma gaafa aangoo irraa bu'e salphannaa maaliif maan dalagina maal gootanii waan namaa gam fuutanii kiisha kaayattanii waggaa 5 kennan kana maal daladdeessaan geette ka jedhu gaafatama jechuudha. Amma kanaan lafti nama hedduu itti dhiiteetiin dhama hojjeta garte. Kanaaf muummichi ministeeraa wanni dalagan seenaa biyyi kamuun dalagin abbaa feete dhaqii gaafadhu. Neebar eebar abbaa feete dhaqii bakka feete na kijibsiisi. Namuun dalan yoo amantee dhiiste gamtaan yeroo kanaa olitti umrii kanaa olitti umrii muummichi ministeeraatti Itoophiyaa jijjiire naafidaatii biyya akkasii jijjiirte jedhu hin jiru. Sammuu nam tokkoo tonni kun namoonni irra deeggaran jiran yes karaa jirnaalotaatiin karaa bulchiinsaatiin namoonni aabbichuu waliin marxifatanii eega inni waan kana karaa kan yes hiikaan nin godhuu danda'an ni dalagan. Muummichi ministeeraa wanni jedhe wanni aabbichuun jedhe sirri jedhee warri waliin dhaabbate 1000. Garuu 1000 kunuu yeroo dhufu gaafa duraasa shakkii qabaachaa turan akkamitti godhuu dandeenya kana guyyaa tokko aabbichuun ni dubbatan. Maaliif
annama social media kana gubbatti aabbichuun osoo dhufin hin dura jiruuf gaafa aabbichuun dhufu namni kun eenyu jedhee nama dura eenyummaa aabbichuudha argee jechuudha. Warra gaafas yeroo muummichi ministeeraa paarlaamaa irratti haasaa godhan bakkoota adda addaatiin waan adda addaa dalagan qeeqantu jiran. Okay. He's nice, he's good, inni nama gaarii, nama bareedaa, homaan jedhu ni dalagaa garuu bakka mara seenaa jedhanii. Akkana goonaa yeroo maraa akkamitti? Ammallee akkamitti bakka mara ministeerota bakka bu'oota uummataa 543 kana itti himuu barbaada namoonni kun namarra wayyaa. Amma baay'ise. Amma kun baay'ise. Okay, waa'ee waraanaa ni qabaa ni beennaa dandeetti. Waa'ee tikaatii ni qabaa ni beennaa. Waan biraa tokko akkamitti bakka hunda kaatamu akkamitti godhuu danda'an. Warri jechaa ture suutuma solaalu yeroo waan isaa irra qeeqan ministeera isaa aabbichuun irra dubbatu bakkoota moochi ministeera irra dubbatanii jedhaniif akkana ta'uu qaba jedhan kana hujiidhaan dhaqee kanallee akkana inni jedhuun bifatu eegale namni hubannoota qabuuf waan tokko jarjaree wayii seenee ka'ee nama jira namni hubannoota qabu waan tokko yeroo itti bu'ee jedheellee godheellee yeroo waan san arge ni saalfata sun nama jaba hayyuudha. Bojarjee wanta dubbadhe godhee gartee as deema jechuudha. Dhiifama. Dogongoreen jedhee dhaabbatee laaleeti. Amma achi hubannu malee hin gubannu. Haga argee waan sana dabaaf dubbadhu jedhee jala seene namni.